Uffata aadaa fi ammayyaa shiitolee fi duriyaa adda addaa qamisii fi akkasuma immoo tuyyuu wanna silaa barbaadan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuuni Oromoo kiyya guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin baga xuraattan. Ani Ummu Razaan akkuma sitti argitan uffatolee gosa barbaadanii fi daa'ima aadaa yookiin daa'ima oriijinaalaa makaa takka hin qabne akka gaagura keessaa baheen yeroo isaatii miti yeroo isaa jechuu daa'ima babbareedaa warri bitatan ni beekani hundumaafuu jechuudha. Namootiin daa'ima kana barbaadan lakkoofsa bilbilaa asirra jiru duwwaa 97815 7275 waatisaappii teelegiraamaan heeloo jechuu hin dagatina. Asumaan tiktookii kiyyaa koppii liinkii godhaa isiniin jedhaa adaraa keessan sheer waliif godhaa hiriyoota keessaniin. Viidiyoolee hedduu kan kana caaluu fi akkasuma immoo meeshaalee hedduu akkasuma daa'ima jechuudha hedduu kan hojjedhe haaluma salphaa taheen Ummu Razaan ka jedhu yuutuuba kiyya irratti argattanii wantoota barbaadan hunda isaa jechuudha yuutuuba irratti kan guyyaa guyyaan gadhiisu akkasuma immoo tuyyuu ajajoota namoota hedduuti dhaqaa sabiskiraayib gochuun tiktooka kiyya koppii liinkii godhaa.